Akka mooltan daawwattoonni keenyaa fi dhaggeeffattoonni Crime Log akkuma sagantoota kana dura darbee har'as yaada garaagaraa irratti haasa'uudhaa fi asii jalaan waliin mari'annu ani Birhaanee Beekaa naannoo Washington DC irraa akkasumas obbo gaazexessaa keenyaa obbo Toleeraa Bayyanaa Kanadaa irraa fi akkasumas Mahaadii Muhammad Minnesota irraa waliin yaada irratti dhiyaachuudhaaf argamnee jirra. Warreen dhaggeeffattan karaa Facebookis warri jirtan, karaa YouTubeis warri jirtan akkasumas saatalaayitiidhaan warreen nu dhaggeeffattan egaa ergaa keenya kanatti yookiin marii keenya kanatti akka gammaddan abdiin qaba. Akkamoo yaadni keenya kun hunda bira gahu egaa sheerii gochuus inni irraanfatiina. Egaa akkuma sagantaa kana har'atti seenuu barbaadu waa'ee haaluma yeroo baay'ee qaamoonni yookaan siyaasas ta'uu danda'u, aktivistoonnis ta'uu danda'u egaa kuni baay'eedha. Itoophiyaaf nutu dhugaa Itoophiyaadhaaf falma warri jedhanii yeroo baay'ee aangawoota Oromoo irratti xiyyeeffatanii maqa balleessii irratti yeroo bobba'an nan argaa. Egaa akka hundi hundi keenya beeknu Itoophiyaa kan bulchaa jiru Oromoo qofaatti miti, aangawoota Oromoo qofaa miti. Yeroo baay'ee ololli kun maaliif Oromoo qofaarratti xiyyeeffata kan jedhu gaaffii natti ta'a. Akka fakkeenyaatti dijjuu kana kaasuudhaaf yoo yaadattan ta'e kantiibaa itti aantu kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee marsaa kanarratti dijjuu kana ijoo dubbii ta'uu turte. Egaa waa'ee Aadde Adaanech Abeebee kana duubatti deebi'ee hoollaalu akka dubartii tokkootti aangawa dirqamatti kennamee dirqama akka magaalaa Adaamaa kantiibaa taatee bulchitee yeroo sanitti waan adda addaa uummata naannoo sanaa fi magaalaa sanaaf akka waan gaarii hojjettee himama. Akkasumas galiiwwanitti yeroo dhuftu hojii dinqisiifataa ta'e tokko akka hojjette himama. Akkasumas immoo iddaa itti gaafatantu haadha langaa taatees yeroo gabaabaa keessatti dhimma gaarii hojjechuudhaan akka dubartiin kun dubartii cimtuu akka taate hojii ishee irratti waan sa'uma kanarraati wanti gadi fageenyaan illee qorachuu waan argaa turre. Akkuma itti ilaaluttis immoo bara tokko keessatti bakka lama sadiitti muudamuun kunis dandeettii hojii raawwii qabduun kutattuu ta'uudhaan natti fakkaata. Anaan duuba akkamitti ramadamte illee waan keessa seenee xinxaluu waadhe garuu marsaarraa wanti argu baay'ee akka nama cimaa taate nama hojii raawwachiiftu akka taate kan argaa jiru. Garuu yeroo baay'ee ijoon gaaffii koo fi akkin irratti mari'annu barbaadu magaalaatti aantu kana duras kan kantiibaa magaalaa Finfinnee taana ta'e kan bulchee obbo Taakkala Uumaa irrattis ololli hedduu himamaa ture. Garuummoo kan waliin hojjechaa turanii Taakkala qofaa miti. Kan biroos kan waliin bulchan kan naannoo biraas saba biraas ta'an naannoo Amaaraas ta'an achi jiru. Yeroo baay'ee warra Oromoo kanarratti maaliifii ololli baay'ata? Maaliifii qeenxi baay'ata? Kan hojii hojjetu keessatti kan mudama qabu, rakkina qabu warra Oromoo qofaadha moo? Itoophiyaan kun jibbiinsa hoogganoota Oromoo irraa qabdu sana calaqqisiisu moo? Warri Itoophiyaaf nutu falmana warri jedhan kun maalumaaf yeroo baay'ee marsaarratti qeenxi nuti dhageenyu kun hoogganoota Itoophiyaa irratti baay'ata isa jedhu yaaduma keessan osoo kennita. Maa qeeqamanii miti namni uummata bulchu tokko bakka balleessetti qeeqamuudhuma qaba, sirraa'uudhuma qaba. Maa qeeqamuudhuma qabu, maa qeeqamuu miti. Garuu maaliif kan Oromoo kun ol bahee dhagahama? Maaf baay'ata kan jedhudha gaaffii. Ani akka irratti mari'annu kan hin barbaadu. Mee
gama kanaani mahadin bulchiisa naannoo Minnesota kana keessatti illee bulchiisa keessa hojjetta. Mee gara muuxannoo qabdurraayi warri bulchiisa keessatti hojjetan yeroo badii qabatan as Ameerikaa keessatti sin maqeeqamu. Garuu kan Itoophiyaa kuni hubannoo ati qabdu maaltu adda godhamee sirraan calqaba? Gaafii gaarii wanti duraan dursamee beekamuu qabu wanni political platformii magaalaa Finfinneetiitu akkasi. Yoo kan yaadannu taate kantiibaan fedhee haa dhufu probably Hassan Aliitirraa eegale maa jechuun namticha isa dura ture maqaa isaanii irraanfadhee Ali Abdootirraa eegalii. Achiin achi hanga yeroo ammaa kana keessatti siyaasaan Finfinnee siyaasaa Itoophiyaa haa fakkaatu malee siyaasaa irra hedduu siyaasaa sabaati. Warrummaan fuuldura bahee dubbatu maqaa Itoophiyaatiin haa dubbatu malee dubbiin maqaa shanyummaati. Yoo namni magaalaa sanii hin bulchine magaalaan sun hin guddattu warra jirutu jira. For example, Izeemaa keessaas ni jiranii kan Ijjit keessaas turanii. Ammas baaldaraas gruuppiin jedhamu kunis ilaalchuma wal fakkaataa tokko calaqqisiisan. Rakkinni jiru maal seete? Namoonni Oromoo kan magaalaa Finfinnee bulchaniis haa ta'anii namoonni biraa warrummaan siyaasaatu tokkummaa siyaasaa waan dhabaniif jecha yeroo hundumaa diinaaf of saaxilan. Akkana jechuun maal jechuu? Obbo Taakkala Uumaan yookiis Injiinar Taakkala Uumaan gaafa yeroo Finfinnee bulchaa ture irra hedduu kan isa balaaleffataa ture Oromoodha. Oromootu mormii dura jalqabe. Mormii koyyee faccee fudhattee achiin booda mormiilee dhufan cufoguu laaltu. Ammaasiis gaafiin magaalaa Finfinneetuun Oromoonis naaf hin deebine jedha. So tarmooyilii Oromoorraa dhufuus ni beekan jarri hedduu istiraateejistiidha. Especially hogguu karaa kominikeeshinaatiin yookiin sabquunnamtiitiin laaltu. Maaliif arraata hedduu qaban. Arraanni isaanii gaazexa irraa hanga miidiyaatti deema. Uummata ciccimaa qaban, warra ekspiriyensii qabu, warra nama Oromoo kana saayikoolojii tuqanii lafaan dha'u warra barbaadu. Isaan kun warra hedduu muuxannoo qabu. Hogguu uummata akkanaa kanaa wajjin namni Oromoo aangawaan Oromoo tokko diil godhuu barbaadu. Duraan dursee beezii isaa ijaaruun hedduu barbaachisaadha. Amma obbo Aadde Adaanech qofa osoo hin ta'in atilleen yoo kaatee kantiibaa magaalaa sanii taate rakkina akkanaa kanaatu si qunnama. Maaliif maqaan kee Oromoodha. Paartii Oromoo bikka buutee yookiis uummata Oromoo bikka buuteeti magaalaa san hoogganta. Yeroo kana gruuppiin beekamu ni jira. Almost uummata finxaaleeyyiidha. Itoophiyaawi osoo hin jedhamu malee irra hedduun isaanii finxaaleeyyiidha ilaalchaan jechuudha. Kanaaf jecha furmaatarra ani yeroo hedduu rakkina qofarraa haasawu osoo hin ta'in furmaatarraa hin haasawu barbaada. Furmaanni isaa maal ta'uu qaba jettee yoo ilaalte public policy'n Oromoodha yookiis sirni siyaasaa Oromoodha sirraa'uu qaba. Sirraa'uu jechuun tarsiimoo qabaachuu qaba jechuudha. Tarsiimoo hogguu jennee haasofnu maali? Paartiin Oromoo kamiyyuu haa jiraatu. Namni Oromoo hogguu bakka san qabatu yookiis kantiibaa magaalaa sanii ta'u magaalaan sunii seenaa Oromootii fi siyaasaa Oromootiif hedduu murteessituudha. Yeroo ammaa kana garaagaroominni siyaasaa jiraatus bakka akkanaa kanarratti namuu otoo waliin dhaabbate Oromummaa calaqqisiisa malee Adaanech deeggaruu yookiis badhaadhina deeggaruu yookiis paartii KFO deeggaruu akkas akkasii miti. Maaliif namnummaan tokko maqaa Oromootiin hogguu magaalaa san bulchu at least yaadaan wal deeggaruun hedduu barbaachisaadha. Public policy jechuun istiraateejii jechuun kana. Namni fedhe haa ta'u, namni Dirreedhawaa dhufee Finfinnee haa bulchu, maqaa Oromootiin bulcha, aadaa Oromoo guddisuudhaaf bulcha, seenaa Oromoo calaqqisiisuudhaaf bulcha namni sun. So kanaaf jecha deeggarsi Oromoo bikka kan akkanaa kanarratti siyaasaadhaan garaagaroomina qabaatee wal deeggaruu osoo hin ta'in serious policy qabaachuu. Policy ifaan ifatti Oromoo bikka bu'u qabaachuutu barbaachisaadha. Kana haa jennu. Amma reefu fakkeenya koyyee facceesii kaasee fakkeenya adda addaa amma eeguma namni Oromootu aangoo san qabatee paartii badhaadhinaatiin haa ta'u qabsoon Oromootuun waa hedduu keessa dabarteeti as geesse. So qabsoon teenya qabsoo wareegamarraahi gara qabsoo himataatti jijjiiramti. Wareegama jechuun maal jechuu? Qeerroo 1500 wareegamame.
rakkina guddaa aarsaa hedduu kafallee akkana jennee haasofne yeroo hundumaa. Suni akka lafa qabatu siyaasaan teenya garam ceehuu qabdi. Eega nuti biyya dhuunfanne booda, eega biyya qabanne booda, eega biyya bulchuu eegalle booda saayikooloojiin keenya. Saayikooloojii nama biyya bulchuu osoo hin ta'in nama bulfamuuti. Maaliif amma hogguu kondomiineemii magaalaa sanitti hirame yookiis lafti hirame jennee hogguu dubbannu? Kan hiru hogganaa Oromooti. Hogganaan Oromoo kun osoo akka hiru osoo beenu daandiirra baanee haga naatuun barbaachisaa jennee gaafachuun maal jechuudha? Nuti kan hiru nuti ammaasis kan gaaffii qoodinsa irratti qabaachuu Oromootu bika kanatti siyaasaan Oromootu takkummaa qabu jechuudha. Amma fedhu Daawud Ibsaa haa bulchu Finfinnee, fedhu Leencoo Lataa haa bulchu, fedhu namni fedhe haa bulchu. Strategy wise tarsiimoodhaan hogguu wal qabatu namni Oromoo magaalaa san bulchu jaalatamees jibbamees Oromoodhaaf faayidaa qaba. Kanaafuu Oromoon bu'aa isaa irratti wal ta'uu danda'u qaba. Yoo Oromoo wal ta'e diinaaf of hin saaxilu. Amma specifically gara Aadde Adaanechitti gurufnu gaazexeessaa sanaan hedduun isa beeka. Gurbaan as jiru tokkos barreeffama isaa YouTube irratti jijjiiree nama hedduutu waan san dhaggeeffata. Amma namticha gaazexeessaa sanuu yoo laalte Tamasgan maqaan isaa Tamasgan natti fakkaata. Wanti inni barreessu waan evidensii qabu miti. Hogguu barreessu akka hogborrutti barreessa yookiis inda libboolleed nuu misafu. Waan akka libboolleeditti barreessuuf jecha akka hogborrutti barreessuuf jecha gurra qaba. Amma sabistaansii tokko waan inni barreesserraa barbaaddee evidensii qabsiiftee akka barreeffama gaariitti illee saayit godhuu hin dandeessu. Amma inni for example investigative journalism irratti hedduu xiyyeeffannaa godhaa nama hedduu waa beeku jedhee haasa'u mala. Investigative journalism hogguu ta'ee Wall Street waan barreessu ni garra. Foreign affairs waan barreessu ni garra. CNN waan barreessu ni garra. Hogguu barreessan at least they have data. Data jechuun lakkoofsa qaban. Birhaaneen nama torba jeefte jettee hogguu himtu. Nama torban san guutumaa guutuutti yoo lakkoofsa illee hin qabaanne at least nama sadii garsiisi, nama afur garsiisi. Gurbaan san immoo barreeffamni isaa kitaabuma samaman afaan Amaaraa tokko gaafa namni kolleejii seenu biyyattii kitaaba samaman dubbisa. Samaman jechuun libboolladii beekamaadha biyya seenu keessatti siisaa hin gusu tokkootu barreessa. Haala akkasiisaniin waa barreessee gurra uummataa bitachuu barbaada gurbaan sun. So kanarrattis gaazexeessonni Oromoodhaa warri TV irratti hojjetu warri probably namoota ni qabne jennu kunis loojikiisaa faalleessuu danda'u qaban. Barreessanii karaan kun akkanaa miti karaan kun akkasi jedhanii sirreessuu danda'u qaban. Maaliif waa hundumaahu nama siyaasaa irratti yoo dhiifte namni siyaasaa Amaaraa soggana, Oromoo soggana, Tigiree soggana nama hunda hoggana. Namni siyaasaa waa hunda kanaafuu deebii kennuu hin danda'u. Namni siyaasaa paawara qaba malee arraata hedduun qabu. Kanaaf jecha hogguu siyaasaan akkanaa kun dhufu namoonni keenya ni yaanna kan jedhan yookiis waa'ee poolisii ni beena kan jedhan at least barreeffamaan nama akkanaa kana chaalenji godhuutu barbaachisa. Amma nuti wanni hanqina qabnu maali? Lakkuma namni kabalaan ol dhoohu ni iyyina. Kabalaan deebisuudhaaf maaltu si barbaachisa? Arraba arrabsoodhaan deebisuu qofa osoo hin ta'in yookiis kabalaan deebisuudhaan osoo hin ta'in barreeffama miidiyaan keenya guddachuu qaba. Miidiyaan keenya kan wal arrabsooti. Wal tiisuu hin dandeenyu, wal gurmeessuu hin dandeenyu, wal obsu illee hin dandeenyu. So hanqinni waliigalaa kun hanqina siyaasaa Oromoo, proosijara siyaasaa Oromoo, public policy siyaasaa Oromoo kanarraa himadda malee ani amma Aadde Adaanech namtichi sun arrabsuun probably kan duraaf ta'a. Nama hedduu arrabsee mala. Ammoo isa jala deemanii barreeffama isaa sirriidhaan qeequu. Isa kana saaxil baasuu. Hogguu sadarkaa hin barbaanne irrallee ga'e gara seeraatti dhiheessuu. Maaliin? Sababaan, loojikiin waan akkanaa kana chaalenji godhu. Warri wacu hedduu isaan arraata hedduu qaban isin himee. Communication strategy isaanii Oromorra hedduu cima. Bikka akkanaa kanarratti immoo nutis of qopheessuu qabna. Deebii arrabsoo isaan kennaniif yookiis lola isaan kennaniif haala madaalawaa ta'een deebisuu danda'uu qabna jechuudhaan barbaada. Kanuma.
Hayyuf yaada gaarii as keessatti egaa jala akka jala sararee kan hin darbu barbaadu yoo calqaba manumaa ka'aa nu akka Oromootti abbaan fe'ee paartii kam keessayyuu itti gaafatama haa ta'u bulchiisa haa ta'u akka Oromootti yoo nuti cimnee waliin dhaabbanne kaanillee nurratti duuluudhaaf cabaniin argatu xiqqaadha isa jedhudha. Akkasumas immoo communication strategy akka Oromootti qabnu guddachuu qaba waliin dhaabbachuu irratti wal deeggaruu irratti cimuu qaba kan jedhudha. Asuma irratti mee gaazexeessaa keenya obbo Toleeraa egaa akkuma arginu Oromoon miidiyaa kanallee edda fayyadamuu calqabne waan yeroodhuma dhiyoonatti fakkaata maaliif yeroo baay'ee barreeffamaanis artiidhaanis yeroo baay'ee Oromoon akka kansaa badaa guddatee calaqqisee hin jiru. Mee obbo Toleeraa akka gaazexeessaattis communicationiinis ta'e yaada nama ofii deeggaruu isa jedhu kana akkamitti mee ati immoo kan nuu laaltu? Galatoomi Gibraan mata dureen kun bal'aadha. Amma obboleessi keenya maadiin furmaata irraa haasa'e dhuguma furmaata kan nu barsiisu maaliif rakkina waggaa baay'ee haasa'a turre. Rakkinoota waggaa baay'ee haasofnee fi yeroo baay'ee rakkinuma sana odeessaa jiraanna. Kana geeddaruu danda'u nurra jiraata. Wanni jedhu irraa haasa'u nurra jiraata. Gara gaaffii keetiitti gaaffiin kee bu'uuraa maadiitu egaa gara furmaataatti dhufe malee. Gaaffiin kenni bu'uuraa maaliif nama keenya irratti ololli jabaata kan biyya bulchu Oromoo qofa akka ta'e tokkotti maaliif ololli maaliif hammaata kan jedhudha. Kaafteettaa yeroo jirarta akkalee uumaas bulchiinsa magaalaa sanaa turanitti ololuma akkasiitu ture. Tasumayyuu maaliin dhagaa gidduu torban kana keessaa. Iizeemaanii bulchiinsa magaalaa Finfinnee lafa akka malee saamee jedhee Iizeemaanii himata banee himanni isaanii mana murtiitti banamee jira kan jedhu dhagaheen jira. Iizeemaatu bulchiinsa magaalaa himata lafa saaman jedhee jechaadha. Lafa abbaa isaanii kana lafa jireenyonni isaanii qabeenyaa isaanii kana jechaadha. Sadarkaa kana iyyuu ga'aniiru wanni beektee loon abbaan gaafa cabsee hormi immoo ija jaamsaa jedha Oromoon. Atu gaafa cabsite inni kaan immoo ija jaamsa. Nama keenyatu amma yeroo tokkotu ji'a darbe keessatti fakkaata obbo pirezidaantii Oromiyaatu obbo Shimallis Abdiisaatu dubbii tokko haasa'an. Dubbiin sana haasa'anii ji'a torba dura iccitiidhaan waraabamee ba'ee. Amaara irratti wanni ta'e magaalaa Finfinnee fa'aa kan akkamittiin geeddaruu dandeenya kan jedhu ba'e jedhamee iccitiidhaan bayyadamee ololamaa ture. Tokko kanumti iccitii sana waraabee baase tokko Oromoodha achuma keessa isaanuma keessaa tokko inni wanti guddaan si gaddisiisu. Oromoo mataa namananii wajjin hojjenna jedhantu taa'ee waraabee as baase nama biraan hin dhanne. Lammataa. Gaafa naannoo Oromiyaatti biiroon badhaadhinaa paartiin badhaadhinaa naannoo Oromiyaatti wal gamaggamanii waan hundumaa fixanii ba'anii inni itti aanu Amaaraa ture inni itti aanu Dabuubii ture yeroo kan Amaaraa ta'anii ajandaa ta'ee ka'ee jedhan waa'een obbo Shimallis kana waa'ee isaan keessaa tokko demograafii Finfinnee geeddaruu kan jedhu ture. Kanaaf paartiin badhaadhinaa Amaaraa bilchaatina Amaaraa. Waa'ee kanarratti wal fixaa jiru wal dhabuuf deemu kan jedhu Oromootu taa'ee eega ture. Wal dhabuuf deemu kan jedhu Oromootu taa'ee eega ture. Gaafa paartiin bilchaatinaa Amaaraadha waa'ee kana dubbatanii kuni haasaa kontekstii inni keessatti jedhametu murteessa kan jedhuun bira darbanii Oromoonni keenya feesbuukii irra ba'aniitu Amaarri akkas gootee Abiyyiin qaanessiti Shimallisiin qaanessitee. Bilchaatina jedheetu eegnu akkasittiin bira darbanii irra jiru darbaniitu warra lolaan jala Awaashii wanni ta'ee fi nyaata guuranii erganii kan jedhu aara Oromootu diiguutu irra tureedha. Maaliifan kanan jiraadha?
numatan ke nyedu kumama ta ke kamna obolisi ke jere ture e finfinne kana keisa namito ko yu oromon to ko yu oromon shani yoromon kudani yu wani kumata ma miliona lakam wambirat tokko yu lama yu kudani yu atatu oromon keisa buabu fachun namike nyatirachum oromo da buabu abum disunu keisa buabu fachun jecha akana matu kun kana ade adane kana yofrate ani rojal kabaf adane chuma abebe namaje da mukani narge televijini ratti guya bobakala garba hidada ba ani buljinsa nanno adama turte kantiba na ba turte ajiratti asa shengote baaye kanama baaye dinkisi fatisi fedi mota shetini simanna gotef kanama partin sani ya digide partin sani ya digide finchila yolle oromoti no bobakalam ba ankana ijeri musimanna gotef jecha simanna gotef dinkisi vanna baaye horatte samboda betu sena biye Ethiopia ke satti angondu barto da baye miti ke sattu oromon oromo ke sakanin vego ni ade almazma ko namajiram to ko afagubaye mo afyai mana mare turte shenu yero ga baba turte america ti kangal turte cha isan kana gedrani sena kana gedrani bolam manfa jara kana gara angot fidani tiblam manje chukodi jenne ade adanechi galiwani tate wajira galiwani tate Sena ajaib agal bisifte acira furani wajira balanga agal chani acitis hoji raega mojette amma mo gara tana kantiba tifidani akwa dette namo kana malev gege deru kanjuru nami kun dandetti lafanit fiti gol wilala nami gara rara gaela lu lafanit mor buabu surandeu akasabatis sabaf akabiyatis biyafis magarichafis buabu surandeu ni ramadu antevi nama dandette kasi kabdu kungana warri kune gamali firatte ololo funni jennu kuni ijibata rajiru jarrikun kesuma la saba akka amarati kabaja gudda kamnaf saba akka tigretis kabaja gudda kamnaf isan kesa gugatani isan kesa dokatani goga warra ufatani kesi sani binen sakande pakenya vi kani ilaltanaf tanyuma numalena mimo numalena mibiye bulchu numalena mi olantumma dan wa bulchu dande waran jiran kadatu isan kana ke tajir isan kuni ijibata ke tajir isani dukuba yerodo ko yeu partir ma waramor bitu kana ke isa tinati fakata lela ye intinim mitamat lela kantiba ski show mudre le mitabqallachu malde chu zati lagadari lagadaji lagadavo fi sulultati jolle dubartota oromo muslimat bulcha trecha amma kana gubatani yujadkun Lafu oromo tibar lagi tafu lafu oromo sulultan lafu oromo isu makana akamitun oromo bulcharati finfinneri finfinnen kan ke jiru jarikun malivi charran ken nevi santu kata magalata na kezati durome santu magalata na kezati tanka ke santu magalata na kezati afan sani gadrir fate sirna sani ada sani gadrir fate finfinnen wan gudda warikun ollasa na tu wan ni wan dan jecha jarikun muwar gite ke satu jirata kale uma sena magala finfinne kezati Sena ajaiba hojjete Dr. Abiyyi wajjin wal ta'anii immoo projektoota gurguddaa yeroo hojjetani jarri kun umurii isaanii guutuu maqaadhaaf ittiin aadataa turan malee waan akkas uummataa bu'aa buusu hojjetanii waan hin beeknee fi Oromoo keessaa namni ba'e kun immoo halkaniif guyyaa deemanii warra hojjetan kanaa balleessuu barbaadu. Jarri kun akka isaatti galateeffaman hin barbaadan. Kan keenya immoo silayyuu akkuma siin jedhe paartii sanarraa jibba waan qabaniif warra jibba qabu jibba waan qabaniif. Sana kesa gugatanitu itani ni koma tocha. Kanavi jarri yomi yu gadjechu dandad, yomi yu chandisun dandad. Malivre arkafu da tamajira. Nuni oromoi, oromo arka galajira. Isan arka mobahajira. Kun wanna abatu budi, lafatil abatu suki. Kanavi ijibata isani fecha. Namamma gade tasa mahadin kaze kana, wannitan dubbifna, dubbuzu zahra yu namichin namma jire. Kun dahabasha kan jiru mo. Dhaabashaa kan jiru natti fakkaata inni yuutuubiitti galagashee dubbisaa wanni sana dubbisa dhiiqa addama faa dubbisaa jechaa seenaa akka seenaati asoosama akkuma inni jedhe kana waan kanarraa numa dhageenya yeroo tokko tasumayyuu waan ragaatti hin qabnetti humna ittisa Itoophiyaa makalaakayaa keessa iyyuu galee iccitii gurguddaa akka nama beeku tokkootti baasee Dr. Biraanuu Juulaa maayini Jeneraal Biraanuu Juulaa faayyuu yeroo. Itaamaajor shuumii warri haaraa nammaaniyyuu yeroo sana wanni sadarkaa guddaatti dubbatanii turan jechaa nama kanarratti jechuu kooti. Maa inni gaa gama tokkooni
sirna nafta nyumma isan jibbo oromo raqaban jerra kasikun gama kane ne mo bitigina magana ke sir dokatani buljin su magala fin finne ke sir dokatani namicha kana namoto ode fanno ken nafu tujir maqa oromo turesani oromo lamma kan nol jire nanno sanatti olantumma dana kan ngeggesine wor jibba kabu wor soda kabutu kana goda jira kana wanu dinkisi sumiti inni guddan wana mahadin jire inni guddan strategy ke ne tolfanne yo nami dabe lejrat adane cha bebe akai lalcha namota baye takka oromota baye yo wandi jengo da jirto kabarti ti dogo gorate intala oromota unshe garu dogo gorameti intala oromota unshe garu kijibameti intali oromota ko tarkatana ti bulchi sagari o jecha turunshe senanshe dudubbe bagala adama ragate wajira gali wanira wajira balangara kay amma morre jirturati sun kijibameti wan kijibantane tokko intala oromota ko birada banne seena oromo kana tiksun akabor oromo bakka sana fiti ngoda bujedame bor akatin kanomne oromo nundu tuwali wajinna patte kana defendi go chutra jirandira kana kawarrana nibona olola ratifun sani kono jima saniti ijibata saniti abdi ku tasna saniti inni ku nu gonu garu tokkomne ak oromo tokkotimo wal defendi go chutra nura jirandira kana maratra wad ba ye gari gasratti akaya datti kanin kessa akafachun fasaz gochu barbadu malida warre amach kessa jirani ega kessa turaniru yero baye sena duma galiwani sena de adanish kan holalle managali kessatti irajere saromuda qatarti robotu do fadate kan jedu ololatu ture ololli sunimo data angedi bahame ga falalamu oromona kan tane tu bulate ololli dursani dabarsuun kuni akka oromoon iddoo sana hin fudhanne akka oromoon bakka sanatti hin dhufne akka oromoon bakka sanatti hin qaxaranne taasisuudha ka biraammoo kan isaan ofii isaaniiti achi keessa jiru ga oromoo qofaa miti kan bulchaa jiru warri Itoophiyaa ofiin jedhan kuni yookaan immoo golfaa Itoophiyaa jalatti oofsan kuni isaanillee hedduudha kan sirna biyya sanaa keessatti caasaa biyya sanaa keessatti baay'inaan bakka birookiraasii kan jiru isaani kan guutee kan jiru isaani isaanumayyuu sirreessuudhaaf amma gara dimokiraasii dhugaatti yeroo deemamu gara walqixxummaatti yeroo deemamu yoo birookiraasiin biyya sanaa seeraan gadi sacca'amee akka dhugaatti hoolaalame isaanumatu qabatee jira gatii ta'eefi itti kufamaa jira jechuudha. Kanaaf dursanii boo ofii isaaniitiif baay'inaan akka sirna sana bulchaa caasaa birookiraasii biyya sanaa qabatanii ijaa turanii fi ofii isaaniitiif waan badii isaaniitu gadi bahaa waan ofii hojjetantu jiraa sana hanbisuudhaaf dursanii maqaa balleessuudhaan dursanii akka hojiin tarkaaffiin qulqulleessuu sirreessuu akka hin fudhatamne iyyuu natti fakkaata yeroo baay'ee. Practically waan qabataman waan arginechuudha waan galii fi airlines irratti wanti irra gaafalaallu oromootu olaantummaa qabaa biyya san keessatti amma baalataraa ta'e oromoon jedhama garuu oromoo maal akka baalataraa ta'e nu karaa tokkooni oromoon waan isaaf malu bira hin geenye achi gahuu qabaa inneeti sanarratti hojjechaa jirra isaan garuu nam tokko nam lama xiqqaa argansaniini oromoon angoo jiru hunda fudhate bakka jiru hunda fudhate biyya hunda fudhate aniitu lola lolachaa ofirratti lolachaa jiru egaa lolatanis angaa'onni keenya kan oromoos haa ta'u uummanni kamiyyuu kan biyya sana gara fuulduraatti akka guddatu nagaadhaan bulchuu barbaachisu biyyi suni akka nama dandeettii qabu nama uummataaf hojjetu seeraan karaa siyaasaatiin hunda ka'u. Baay'ina isaatiin bakka bu'u kan isa fakkaatu fakkeenya oromoon akka baay'ina isaatti amaarris akka baay'ina isaatti tigreenis akka baay'ina isaatti kan baatanis hunduyyuu akka baay'ina isaatti bakka bu'insa siyaasaa barbaachisu haala sanaan bakka buusanii sirreessanii adeemu bakka dandeettii barbaachisutti immoo nama dandeettii qabu iddoon sun akka baay'inaatti gaa uummanni akka baay'inaatti oromootu biyya san keessatti baay'eedha. Dandeettii barumsaanis kan baay'ee barate kan bakka sana bu'uu danda'u oddoo baay'ee keessatti galee hojjechuu kan danda'u oromoo hoo ta'e namni kun qeeqamus hin qabu isaantu ija dabaree qabataniif jedhamu hin qabu
kuni abbachuu ma qaba kan jedhu yaada sirratti kan inni dabalu barbaadu kan biraa sila waayee kantiibaa magaalotaa dubartoota ta'uusaa asirratti obbo Toleeraan nu adachiisteetta. Hagamma egaa dubartoonni sun cimina isaaniiti argine biyya bulchuu keessatti dubartiin gahee bal'inaan fudhachaa hoodeente waan baay'eetu sirraa haa maatiitu sirraa haa ollaatu sirraa haa biyyatu sirraa dubartoota kanaa qooda akka baay'ee fudhatanii taasisuun baay'ee barbaachisaadha. Bakka isaanirraa dhufanis murteessaadha. Yeroo baay'ee ani kanin hin daganne asirratti dubbachuu kan hin barbaadu dubartoota kana duwwa isaanii gaafa argu dubartoota kanarraa maaliin baradha? Waanan asitti argeerraati. Diyaasporaa kana keessatti yeroo fandireezingii adda addaa qabsoo keessa tureera. Ummanni cimee maallaqa guddaa Oromoo keessa hoon fudhadhe akka ciminaan kanin kun adda baasuu komiti kanin argeerraa cimee qabsoosa sirriitti cimsee maallaqaan wal bira dhaabbatu. Kan siyaasaan wal bira dhaabbatu Oromoo keessattuu uummata naannoo Arsii deeqsifachuun barbaada. Kantiiwwan achirraallee dhufanii baay'inaan maa ta'anii argeera. Kun akkuma dinqisiifachuutti eeruu barbaada. Qabsoo irratti, biyya ijaaruu irratti, cimoodha, baakgiraawundiin jarri kunirraa dhufanillee baay'ee murteessaadha. Kanaaf isaanillee bakka jiranitti deeggaramuu qabu. Muuxannoo isaa qabna. Arsaa hagam akka qabsoo keessatti kaffalan beekna. Kanaaf isaan keessaallee baay'ee ilaalanii akkuma hagammaa baasan kana akkuma fakkeenya Aadde Adaanech kanas yoo fudhanne hedduudha gaa dubartoota ciccimoo fuulduratti fidanii akka biyya bulchan kana akka taasisanii abdii qabna. Gara fuulduraatti warri mootummaa ta'anis warri amma mootummaa ta'anii jiranis abdii uumaa qabna jechuudha. Mee asumarraan gara egaa waanuma torban darbee maaltu ta'ee maaltu adeemaa jira biyya keessatti keessattuu nuti kan xiyyeeffanne naannoo Oromiyaa keessatti siyaasa Oromoo keessatti egaa nuti bakkuma baanee sanaa fi qabsoo Oromoo keessa turree siyaasa Oromoo keessa turree haga humna keenyaa waan dandeenyu irratti haasa'uudhaaf kanas jirru yeroon gara haala bijjuu kana adeemu keessaa immoo wanti miidiyaa kanarratti marsaa argee waa'ee mootummaa cehumsaa kan jedhu kana dhaggeeffadheera yookiin argeera. Ani asirratti akkasin yaada irratti naa kennitan barbaadu. Egaa mootummaa cehumsaa kana amma gaafachuun Oromiyaa keessatti gaafachuun kun barbaachisaadha yeroo isaatiin rakkoo siyaasaa naannoo Oromiyaa keessas jiru ta'ee Itoophiyaa keessatti jiru mootummaa cehumsaa amma dhaabuun furmaata ta'a kan jedhudha. Mootummaa cehumsaa kanammoo kan gaafate hagamtu irratti hirmaate? Maal fakkaata gaaffiinsaa kun? Gaaffii uummata Oromoo fakkaata? Gaaffii dhaabbolii Oromoo hunda fakkaata? Maal fakkaata isa jedhu mee kana gadi fageenyaan akkaataa hubattanitti osoo irratti mari'attaniin barbaada. Mee kana dursee gaazexessaa keenya mee obbo Toleeraattan gaaffii kana si dhiyeessa. Gaaffii koo nan gabaabsa. Gaaffii nuti mootummaan cehumsaa amma gaafatame kuni yeroo isaatii barbaachisaadha isa jedhudha. Itti aansee immoo gaaffiin kun gaaffii Oromoo fakkaata isa jedhudha. Kanuma mee obbo Toleera. Galatoomi egaa galatoomi waa'ee mootummaa cehumsaa kana akkuma waan gaggabaabduu tokko illee feesbuukii irratti illee dubbataa turre mootummaa cehumsaa kana kan gaafate kan mootummaa cehumsaa gaafataa ture durduraani warra paartii Amaaraati. Caalaan isaanii warra booda kana Izeemaa jedhaman duraan Jimboo 7 faa turanii, warra Ihaappaa faa turanii, oppoozishiniin baay'een isaanii amma kan barbaachisu rifoormiitu hin ta'in mootummaa cehumsaati kan jechaa turan isaani. Booda kana isaanuu dadhabanii caccabanii inni kaan walitti dadhuman makamee Izeemaa ta'ee mootummaa kana cinaa wajjin deemuun wayya kan jedhu immoo dhufanii. Gara booda kana ammoo gara paartilee Oromoo fi aktiivistoota Oromootiin immoo mootummaa cehumsaaf barbaachisa kan jedhu immoo kaka'ee ture. Gara maayyii kanarratti immoo
Tigray, warga Tigray, umna federalisti wanjera mutoko, mutuma abiyya mergege sukundi kami, mutuma cumsa adem wanita kan jero, recently jadi wakana tikan gawat ajaru. Isat umakan ada yang gada, obodawudip satu, mutuma cumsa tu nubar baca takan jero. Yerola madub batani, toko yeroma dibelusumma oromo fayale sature, yeroma dibelusumma oromo makatani tini. Gegesani durato budu ayudrumana gegesani fayale satu redubatani turani kani mo ege isangi dutu ke satu koreo jira wachiftu isani iragudde sa koreo jira wachiftu isani fi isangi dutra kon alate kasani kanamma rata sa matre motuma chomsadi motuma chomsa kun mo addi mo adda bulisuma oromo tin okano ogana mujeram addi bulisuma oromo mo ofwa sati yukupsataram yukupsataram nonjeru Adib itu semua orang mau koreo jira wajib tu nama segal orang kasih kabar tangkis anda mija adib ayudureni akata ayudureni itu demani seri miti kanjeruni mufisa ni kufurani baaniru isan itu adib itu semua orang mau hilton kanjeru itu moga famijira atau itu garen kunisi amma berca bordio kan bordi filan nora kani Karena boda Dawudip saat ini ada beberapa semua orang mungkin faham menjuru kanafi. Yo ada beberapa semua orang mengkontak tiga cukup dani nukoda nutu jiraya dani. Boda Dawudip moga masa ni tiada masa angkan area ni bercabur itu kan bordi filan nanti beksi dani. Ama bordi filan no jar semua jar sata ecar. Ila ali jar sa orang mungkin jadi jar sa ada beberapa semua orang mungkin ada jadi. Mahadi imbe ko na fadde brane baye benna jar summa baye bayar summa guddan to jar summa ni adde bru summa oromo ke jati tae jar summa bo professor enyu to so disan isam fatu yero qamace um sa fadde bru summa oromo shanacha oromo edani oromo ngur gudda jere mo doctor talaum gam tafa namot gur gudda jere mani gidude maturan Kanan ini dendam. Ita kan ni sejar semua ini kan jar semua kumat sama tu tak ecara. Ogana terbelu semua orang macam cabu gitu. Finali kuno ogana jar semua berca boarding kan boarding filan nora jar semua akan amu tak kafi. Namu telah mantan ada rayu beli setan. Isani mohon bakabua akan irgatan ini jar semua tak ofi dia macam. Awak kasih tu amamu modu macam sah na baik. Kuni itiko one walin fakkan one wali wajinin den akana tifakkadu di dabilesia sa Ethiopia gudumma addatti mo kan romo yofrate tiko kartana kabadetti wanjedani akkatatti namoda biye bultajiran kana wajin durgo man kana tarkabadetti malif wajin sani karora ba facchumiti malim mo na malin callatun dein Nampi cium kalai sama aljir kan jeru, kata ashburi kan ada tiar ofita orang mon. Nampi cakar jere, nampi cakar jere, malu jere, jere ni koti koti kerja. Tuh cuma organ ada tu jadi tu, why doktor abis kalai sa dubat ya arasa. Why doktor kalai sa dubat ya torbala masa, gak torbala ini wana araga ditebas. Isa masa torbala macam berah, wana aramu gak ditebas. Utu santo calling gay ni berada ber. Yero dorgumu datang kan kaisa titi, wana kasih. Argite yeroo matin bidachuu raafi jirra jechuu numaafi deggertootu mazaaniitii familii kennuu raafi wanne kasii jechaa jirocha tokko kana lammata yeroo ammaatti mootummaan ce'umsaa barbaachisaadha dhugumaa rakkoon siyaasaa oromiyaa sata Itoophiyaa keessa jira eeyyee jira rakkoon siyaasaa bareechee jira rakkoon siyaasaa Itoophiyaaf oromiyaa keessa Itoophiyaa keessa waliigalatti oromiyaa keessa addatti jirummoo mootummaa ce'umsaa dhaabuudhaanii furmaatan argamu gama tokkoon warri mootummaa ce'umsaa dhaabna jedhu kuni Partilensi asa, no, misalnya seperti partilensi asa, cicimon, waraka bakal agar ba, waraka juar mamad, waraka abdira gaza, waraka oje koreo ni raba, chief tu ada belum semua orang mo, usohit ajaran iu, filmadi iu biar cium pihak kita timbar pachi suera ni, wara wakatan, filmadi iu timbar pachi suera, udah nama mu tu macam um sadam naik, ega jadi hit ajaran ini filmadi iu gesun, filmadi sana gaya iu gesun dendam ni, enyu wajin itu mu tu macam um sadam. Kuni tiko waan wal jalaale inu tifakkaata. Kanaafi wanni furmaate amma jiru, furmaate amma anaan natti fakkaatu,
furmaata waa'ee mootummaa cimumsaa waan hin fakkaanne tokko waan hin danda'amne tokko haasa'urra furmaata waaraa ta'e oromoo kana maaltu humna laaffisa oromoon kuni alagaa dhiisee maaliif walii isaatti deebi'ee wal nyaata maaliif walii galuu dadhaba maaliif wal dhaga'uu dadhaba maaliif wal kabajuu dadhaba maaliif akka oromootti taa'ee wal dhaga'uu barbaada jaarsummaan oromoo jaarsi meeqa beekaan meeqa abbaan gadaa meeqa tu jiru irraa jaarsummaa mircaa boordiitiin adda bilisummaa oromoo walitti ta'uuf deemachaa sadarkaa kanatti gadi buunee jirra sadarkaa kanatti maqaan oromoo maqaan naaba guddaa amma kana gubbadee jira sadarkaa kanatti gadi buunee jirra maaltu wayya jedhanii isa oppidiyoo jedhanii arrabsanis isa badhaadina jedhanii isaan bilxiginnaa jedhanii arrabsan kanas itti buufatan kanas dhaaba isaa kan biraa kan maal galchuu jedhanii arrabsan kanas kan abbaa nagaa jedhanii arrabsan kanas kan galaasaa dilboo jedhanii balaaleffatan kan leencoo balaaleffatan kanas dhiisanii. Oromoo irra hundumtuu namoota Oromoo akka Oromootti qooda keessaa qabu dhufee walii wajjin haasa'ee furmaata waaraa fiduutu irra jiraata. Utuma abaluudhaan gantuu jedhanii qophaatti hafanii jiru jechaa dha. Kanaafi kun amma furmaatisaa mootummaa ce'umsaa dhaabuu miti. Mootummaa ce'umsaa nama jirutu dhaaba. Nama of danda'utu dhaaba. Yoo mootummaa ta'uu dandeessetu ati amma mootummaa kan biraa dhaabdu mootummaa ammaarra yoo wayyite namni si filaan beeki. Yoo kanarra wayyite waan jettu kana gochuudhaaf dandeettiitti qabda ta'e namni si filata jechaa. Kanaafi gaaffichis yeroo isaa eeggate miti dandeettiin isaas hin jiru yeroo amma jeeqama politikaan biyya keessa jiru kana keessattis mootummaa ce'umsaatu hin ta'in ta'anii waliin mari'atanii furmaata waaraa fiduutu Oromoo jabeessan jedha. An kanuma jedha. Hayyee yaaduma gaarii nu ibsite gaazexeessaa Obbo Toleeraa Galatoomii yaada gaariidha. As keessatti wanti tuquu barbaadu Oromoon ofuma isaatiif egaa waa'ee qabsoo keessa turee hagam jaarsummaan akka taa'ame hagam akka wal araarsuudhaaf godhame suni namootumti irratti hirmaatan iyyuu keessattuu diyaasporaa kana keessatti hedduudha. Isaanuuf innee sagantaa keenya waggaa 10 hojjechuu dandeenya waa'ee araara adda bilisummaa Oromoo keessatti yeroo adda addaa ta'ee eenyurratti hirmaatee akkamitti ta'ee maalirratti wal dhabdeen kun uumee ciccitee as gahee isa jedhu kana sagantaa bal'aa barbaachisa maaliif hedduudha. Anumtu iddan diyaasporaa kana dhufee hedduun argee keessatti simmaa dheeraa. Bakkatti ispoonsara goonee iddoos qopheessinee tikkeettis binnee namas finnee walitti qabnee ofuma keenya iyyuu hoostii goonee keessatti hirmaanneetu jira. Bakka itti nama tikkeetti erginee fillee ergines jira. Egaa kuni hedduudha keessa dabarsine. Garuu ijoo dubbii as keessa nuti fudhachuu qabnu ofiifuu wal bu'uusaa gantuu waliin jechaa. Mootummaa dhaabuudhaaf carraaquun kuni hagam biyya sanaafis ta'ee Oromoodhaafis ta'ee faayidaa qaba isa jedhu irratti yaada gaarii nu ibsite. Mee Mahadi akkuma sila jedhee ilaalcha keetiin waa'ee mootummaa ce'umsaa kanaa ammatti akka irratti walii gallu waan barbaachisummaansaa yeroonsaa waan irra darbedha. Maaliifii yeroo calqaba jijjiiramni kun dhufe yeroo sanatu walii galanii akka gaaffiitti taasisanii nutsi qabsoo kana keessatti qooda qabna aarsaa kaffalleerraa jijjiirama dhufe kana keessattis harka caalaatti irratti hirmaanneerraati. Waliin mootummaa cimsaa dhaabuun nu barbaachisa. Waliin biyya kana bulchuun nu barbaachisa. Waliin jijjiirama kanaan nagaan gara dimookiraasiitti gara nageenyatti ciisisu nu barbaachisa. Gaaffin jedhu sun yeroo sana osoo ka'ee dhugaadha fudhatama fakkaata. Amma ejjennoon sadarkaan mootummaan amma biyya bulchaa jiru Prosperity Party yookaan immoo paartii badhaadhinaa yookiin bilisaginaa kan jedhamu kuni yeroo itti mootummaa ce'umsaadhaaf humni isaa gadi xiqqaate mootummaa ce'umsaadhaaf harka banee fudhatudha moo mee akkamitti ilaaltaa? Warra mootummaa ce'umsaa kana gaafatee fi warra mootummaa kana gaaffii kana moo keessummeessuudhaaf egaa kan of harkaa qabu paartii badhaadhinaati kan biyya bulchaa jiru. Paartii badhaadhinaa kun waan kana akkamitti simata? Ni simata? Isa barbaachisa? Humni isaa kan yeroo jijjiirama kana
gochuun abdirqama fudhateerraa. Amma daran gadi bu'eetu gargaarsa isa barbaachisa moo mee waan kana mee'ati moo karaa keetiin akkamitti ilaalta? Bo mahadi.